oduu teenyaa jalqabaatiin. Bulchiinsi yeroo Tigraay ibsi naannoo Affaarirraa kenname guutummaatti soba ta'uu beeksise. Gama biraatiin bulchiinsi yeroo Jeneraal Taaddasaa Warradaatiin hoogganamu kun mootummaa Abiyyi waliin yeroo kamuu caalaa hojjechuuf qophiidha jechuun ibseera. Kaleessa galgala TPLF waraana banuun erga gabaafamee booda galgala irraa dhimma waraana kanaatiin wal qabatee bulchiinsi yeroo Tigraay ibsa jabaa laateera. Maaltu jedhame bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin jilli dhaabbata maallaqaa addunyaa adeemsa riifoormii fooyya'insa diinagdee Itoophiyaa gamaaggamuun himame. Gamaaggama kana maaltu jedhame ni dhageessu. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin pirezidaantiin Meeksikoo daandii gubbaatti dhungatamte himannaa banuudhaaf dhaadatte. Kilaawudiyaan daandii irratti qoccolloon saalaa irra gahuu kaasuun himannaa akka bantu himteetti namichi machaa'e pirezidaantittii irratti waan inni raawwate bal'inaan isin biraan geenya akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan ulee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneetii jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin bulchiinsi yeroo Tigraay ibsi naannoo Affaarirraa kenname guutummaatti soba ta'uu beeksise. Gama biraatiin bulchiinsi Jeneraal Taaddasaa Warradaatiin hoogganamu kun mootummaa Abiyyi waliin yeroo kamuu caalaa hojjechuudhaaf qophii ta'uu ibsuu barbaanna jedha. Kaleessa galgala naannoon Affaar waraanni Tigraay naannoo isii seenuudhaan gandoota 6 qabachuu erga ibsitee booda galgala irraa bulchiinsi yeroo Tigraay dhimma kana ilaalchisuun deebisaa laateen dhugaan jedhameef lafarra jiru gargar ta'uu ibseera. Waraana kaabaa haarawa eegaleeraa jedhameef deebisaa kan laate bulchiinsi yeroo Tigraay as dhiyoo adeemsi nagaa fi dhimma siyaasaa jeeqan akkasumas ammoo waliigaltee Piriitooriyaa guutummaatti diigan argaa jirraa jedheera. Itti yaadanii dhibdee uumuun gareewwan Affaaritti hidhachiisuu fi Tigraay balleessuuf Tigraay akka wal waraantuuf deeggaruu dabrees ergama kennuudhaan Tigraay irratti irra deddeebi'iin haleellaan raawwatamaa tureeraa jedha bulchiinsi yeroo Tigraay. Ibsa sa'aatiiwwan dura baaseen humni hidhatee jiru kan maqaa lafa bilisaa jechuudhaan of waamuu fi Affaarirraa tahe waggaa dabree fi jalqaba bara kanaa kallattii Koneebaa fi Abaalaadhaan haleellaa irra deddeebi'iin raawwachaa tureeraa kan jedhu bulchiinsi yeroo Tigraay. Haa ta'u malee uummanniif bulchiinsi yeroo Tigraay rakkoo keessoo keenyaa marii fi kabajaadhaan hiikuuf fedhii guddaa qabnu irraa kan ka'e haala jiru tasgabbiidhaan ilaaluuf akkasumas ammoo dhimmicha gadi qabuuf yaalaa turreerraa jedha bulchiinsi yeroo Tigraay. Ammallee tasgabbii dhabuun yookaan waraanni gama Tigraay irraa ka'u kamuu akka hin jiraanne bulchiinsi yeroo Tigraay ibsuu barbaannaa jedheera. Dhugaan jiru kana ta'us rakkina uumtoonni faallaa kanaa nu himataniiru kan jedhu bulchiinsi yeroo Tigraay taatee eda jedhameef asitti deebisaa laachuu eegala. Haaluma kanaan roobii onkololeessa 26/2018 naannoon Affaar ibsa baafteen humnoonni tikaa Tigraay daangaa naannoo Affaar cabsuun haleellaa raawwachuu isii himatteetti jedha. Haa ta'u malee ibsi kun bu'uura kan hin qabnee fi daangaan naannoo Affaar cabe akka hin jirre ifa godhuu feenaa jedha bulchiinsi yeroo Tigraay kan Jeneraal Taaddasaa Warradaatiin hoogganamu. Asitti garuu bulchiinsi yeroo Tigraay waraanni jedhame kun dhalateera moo hin dhalanne kan jedhu bal'inaan ifa hin goone. Kan inni bal'inaan ibse garuu daangaan naannoo Affaar akka hin cabnedha. Akkuma ganama kana gabaafnee turre immoo akka naannoon Affaar jedhetti gandoonni 6 garee TPLF'n qabamaniiru. Kunis naannoon Affaar guutummaatti humnoota TPLF'n daangaan isii cabuu himatte. Ibsa naannoo Affaar malee miidiyaaleen idil addunyaatis waraanni kun banamuu fi naannoon Affaar daangaan isii cabuu gabaasaa oolaniiru. Fakkeenyaaf gabaasni Ethiopian Insider akka mirkaneessutti gandoonni kun qabamuu fi sababa eda TPLF weerara eegaleen yoo xiqqaate namoonni 2,000 ol qeef qabeenya isaaniirraa akka buqqaafaman gabaase. Ta'us garuu bulchiinsi yeroo Tigraay ibsa sa'aatiiwwan dura baaseen daangaa naannoo Affaar hin seenne jedheera. Ibsi bulchiinsi yeroo Tigraay kenne kun itti fufuun akkas jedha. Mootummaan federaalaa waliigaltee Piriitooriyaa sirnaan hojiirra oolchuu dhabuun isaa adeemsa nagaa cabsuuf amantaa gadi buusuu qofa utuu hin taane gidiraa uummata keenyaa itti fufsiisuu fi kana irraa kan ka'e adeemsa qabsoo siyaasaa karaa nagaa booreessuu irratti akka argamus
ifa godhuu feenaa jedhama. Ammatti akka gorsaatti waliigaltee Piriitooriyaa hatattamaan hojii irra oolchuun daangaa heeraan jiru kan Tigraay mirkaneessuu fi uummata keenya nagaan gara qe'ee isaatti akka deebifamu waamicha ni goonaa jedha bulchiinsi yeroo Tigraay ibsa isaatiin. Gama biraatiin sochiin rakkoolee jiran akka carraatti fayyadamuun rakkoo keessoo keenya walxaxaa gochuun Tigraay ammallee dirree waraanaa taasisuudhaaf godhamu dantaaf nageenya bu'uuraa Tigraay fi uummata ishee irratti guutummaatti miidhaa qaba jedha bulchiinsi yeroo Tigraay. Kanaaf warri garee tokko yookaan isa kaan deeggaruun Tigraay dirree waraanaa gochuudhaaf carraaqaa jirtan akkasumas ammoo sababoota adda addaa fayyadamuudhaan shakkii nu jidduutti facaasaa jirtanii fi warri ajaja kennaa jirtan gocha keessanirraa akka of qusattan cimsinee dhaamsa dabarsuu barbaannaa jedha. Bulchiinsi yeroo Tigraay kan Jeneraal Taaddasa Warradaatiin hoogganamu. Rakkoon Tigraay Tigrootaan haala itti fufiinsa qabuun furuun akka danda'amu cimsinee ni amanna kan jedhu bulchiinsi yeroo Tigraay rakkoo siyaasaa keessoo irraa kan ka'e garaagarummaa yaadaa idilee ta'uu isaa ilaalcha keessa galchuun rakkoolee keenya mariif waliigalteedhaan furuuf waadaa galuu isaa irra deebinee mirkaneessuu feenaa jedheera. Kanaan jidduutti bulchiinsi yeroo Tigraay nageenyi waaraan kan argamuun waliigaltee Piriitooriyaa hojii irra oolchuun qofa akka ta'e ni amannaa jedheera. Kanaaf walitti dhufeenya mootummaa federaalaa waliin qabnu yookaan mootummaa Abiyyi waliin qabnu cimsuu fi waliigaltee Piriitooriyaa osoo hin tursiisin hojii irra oolchuudhaaf qophii ta'uu isaa irra deebine mirkaneessuu feenaa jedheera. Oduu biraatiin jilli dhaabbata maallaqa addunyaa adeemsa riifoormii fooyya'insa diinagdee Itoophiyaa gamaaggamuun himame. Jilli olaanaan dhaabbata maallaqa addunyaa IMF ajandaa haaromsa diinagdee Itoophiyaa itti fufee jiru gamaaggamuu fi raawwii dhaabbilee gabaa ijoo guddina biyyaalee isaatiif gumaachan madaaluun abbaa taayitaa oomishaalee Itoophiyaa daawwachuu isaa ibsi ministeera daldalaaf walitti hidhamiinsa naannoo Sadaasa 5/2025 baasee ni mul'isa. Jilli dhaabbata maallaqa addunyaa ogeessa diinagdee kutaa tarsimoo imaammataaf gamaaggamaa dhaabbatichaa kan turan obbo Kiristoofariin durfamu hojii gabaa jijjiirraa bu'uuraalee misoomaatii fi ga'ee bal'aa tasgabbii diinagdee maakiroo Itoophiyaa deeggaruun qabu irratti hubannoo argachuudhaaf hooggansa abbaa taayitaa oomishaalee Itoophiyaa waliin marii taasiseera jedhan. Oduu biraatiin pirezidaantiin Meeksikoo daandii gubbaatti dhungatamte himannaa banuudhaaf dhaadatte. Kilaawudiyaan daandii irratti qoccolloon saalaa irra gahuu kaasuun himannaa akka bantu mirkaneessiteetti. Pirezidaantiin biyya Meeksikoo Kilaawudiyaa Sheembam nama daandiitti qoccolloo saalaa irraan gahe akka mana murtiitti himattu beeksifteetti. Viidiyoon moobaayiliidhaan waraabame akka agarsiisutti kibxata darbe Kilaawudiyaan naannoo masaraa biyyaalessaa Meeksikoo Siitiitti argamutti deeggartoota isheetiif haasawa yeroo taasisaa jirtu qoccolloon saalaa irra gaheera. Viidiyoon hedduu biratti gaaffii kaase kun akka agarsiisutti namni machaa'ee jiru tokko pirezidaantittii morma isii dhungachuu fi duubaan ishee hammachuudhaaf wayita yaalu mul'isa. Battalatti Kilaawudiyaan illee harka isaa ofirraa buqqiftee gara fuula duraatti garagalti. Isheenis rifattee isa qabdee kokkolfaa homaa hin yaadina jechuun ni dubbatti. Jiddumaan qondaala mootummaati namni jedhame tokko lamaan isaanii jidduu seenee harka gurbaatiif isii adda wayita baasu ni mul'ata. Boodarra poolisiin biyyattii ibsa laateen namichi to'annoo jala ooluu isaa kan mirkaneesse yoo ta'u, Sheembaam himannaa akka bantu immoo dubbatteetti. Gaaffii namoota hedduu kan ta'e garuu namichi machaa'e akkamiin pirezidaantittiitti dhiyaate isa jedhu ture. Dhimmicha irratti haasawa kan taasifte pirezidaantittiin qoccolloon saalaa irratti raawwatamuu kaaftee nama kanaas mana murtii nan dhaabaa jetteetti. Ilaalcha kootiin yoo nama kana himachuu baadhe dubartoonni Meeksikoo biroo hoo akkam ta'u laata? Dubartoota guutuu biyyattii keessa jiran akkam ta'u jechuun gaafa roobii dhimmicha irratti yaada kenniteetti. Si esto le hacen a la presidenta, pues qué va a pasar con todas las jóvenes mujeres. Kanaaf ani namicha dhiisuu hin barbaadu jetti Kilaawudiyaan. Dhimmi kun biyyattii keessatti ammoo yaaddoo duraanuu dhimma dubartootaatiin wal qabatee jiru dabaleera. Namoonni dhimma kana irratti yaada kennan akka jedhanitti taateen kun akka agarsiisutti dubartiin kamiyyuu Meeksikoo keessatti miidhaa saalaa irraa bilisa akka hin taane viidiyoo mirkaneessuudha jedhu. Yoo ati pirezidaantii taatellee gurbaan kamiyyuu si sukkuumuudhaaf mirga qaba jedheen amana jetti gaazexeessituun dhaabbata feministii Volkaanikas kan ta'an Kaataalinaa Ru'iz Naavaaroo.
Gama kaaniin taateen kun nageenyi pirezidaantittii illee balaa jala jiraachuu kan agarsiisudha jedhameera. Asitti immoo eeydoonni pirezidaantittii osoo maal hojjetanii gurbaan kun dhungate kan jedhuutu gaaffii namoota hedduus ta'e. Halkan gaarii.